Yooyyaa kabajamtoota daawwattoonni keenya harka fuune akkuma jirtan nagaaf kabajni keenya si bira jira akkam nagaa jirtu. Ijoolleen osoo ani itti himamu kun yaa'ii kaasanii jiran jechuudha. Mee yaa'ii isaan kaasan sani maal yoo jettan yaa'ii kan qoodamuu ta'a. Viidiyoo irratti wanni amma yaadis jira kun isinii galaa ta'e. Isinii gala jedhee yaada waan ta'eef kabajamtoota daawwattoonni keenyaa mee viidiyoo kana waliin daawwannaa haa ta'u garuu buniin paaspoortii dhabe jetti firiyyeen immoo paaspoortii ani fuunee quban qabu jedhaa jirti paaspoortiin eessa dhaqee. Okay, waa hundaafuu amma buniin biyya alaa deemuu itti waan ta'eef paaspoortii nu jalaa fuudha gaafii sababa godhatanii wal loluu deemaa jiran. አስቀመጥኩም እኔ ከነ የት ነው ፓስፖርትሽን አላየሁም። ቡኒ የት ነው እኔ ያለው? የት እንዳለ በምን አውቃለሁ? ያስቀመጥሽበትን ይኸው። ክርስቲያን አትፈታተኝ። ተረጋግቼ ውስጤን አረጋግቼ ነው እያወራሁ ያለሁት። ቡኒ በጣም ምን ትልቅ ነገር እየሆንሽ ነው ነው? የጣልሽብኝ። በጣም ትልቅ ነገር ነው የወሰድሽብኝ። የማይሆን ነገር አስበሽ ከሆነ ግን ኧረ እኔ የተወለድሽበት ምንም አላ- እንዲጸጸትሽ ኧረ ነው እኔ የማደርግሽ። ምንም አላውቅም። ቡኒ ፓስፖርቴ የት ነው ያለው? እኔ ምን አውቃለሁ? ፓስፖርትሽ የት ፓስፖርቴን እንዳለ? በሰላም ስጪኝ። ፓስፖርቴን በሰላም ስጪኝ። ከየት አምጥቼ ልስጥሽ? የት ነው ያለው ፓስፖርቴ? እኔ ምን አውቃለሁ? ያስቀመጥሽበት ያደረኩበትን ቦታ ያስቀመጥኩበት እንዴ ቦታ አንቺ ነሽ ይኸዋ፣ የምታውቂው። ቦታ ከቀየርሽ አጣሁት። ይሄንን ቦታ ይሄንን ቤት እላይ ታች እላይ ታች ስዳክር ነው ያልኩት። ገባሽ እና ታዲያ እኔ በምን አውቃለሁ? እኔ አልወሰድኩም፣ ገና አላየሁትም። አይደል? አዎ ነው እንዴ? አላየሽውም? እና የት ገባ? እኔ ምን አውቃለሁ? እንጦሮጦስ ገባ ወይስ የማይታወቅ ሰይጣን ገብቶ አወጣው? ከዚህ እኔ ቤት? በምን አውቃለሁ? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota qurxummii kiyya jala jirtu bakka jirtan kan akka kabajni kiyya isin faadha qabu jecha. Egaa akkuma beekamu hedduu takka aareera. Maaliif manaan jettanii mana kee keessa waan guddaa dhabe jechuudha. Na waan ni ta'a jedhee yaan waan wanti kun ni raawwatama jedhee yaadni mana kee keessatti raawwatamu jechuudha. እና nama amanuun hedduu takka ulfaataadha isinii galee hordoftoota daawwattoonni kiyya. Ani amanee keessi kiyya dhugumattuu hanga qulqullooma kiyya ofitti sissee wanti kun irratti raawwatama jedhee hin yaadne dhugaa isiniin jedhu hordoftoota daawwattoonni kiyya. Hanga ammaatu na dhaga'amu jira hanga ammayyuu amanuu dadhabeera. Garuu mootiyyuu osoo badaa yaadiin dura mee yookiin ka'ee ta'uu danda'a. Rabbimmaa ka'ee haa dhageessisu jedha waan biraaleetti rabbimmaa waan gaarii haa dhageessisu hin jedha. Nama haal taate kun maa akkana dallantaa maa akkana loltaa jechuu dandeettanii amma tasgabbaa'eeraayu maaliif waan tokko dhaga'uu qaba dura maaliif osoo hin dhaga'iin nama dallaniitii kiyya kana osoo itti fufee aaree ofillee miidhuudha waan hin taane of buusuu natti ta'a jechuudha. Dura mee tasgabbaa'eetumaan haasawullee dadhabee hordoftoota daawwattoonni kiyya. Maaliif haati yoonaan jettan kun haadha wanta akkana xaaree dallanee fi paaspoortii kee manaa dhabeera. እና maal isiniin jedha hordoftoota daawwattoonni kiyya dhugaa hedduu takka aaree hedduu takka rifadhee hedduu takka dallan akkamitti paaspoortiin kiyya dhabama. Mana kana namni takkatti dhufee hin beeku. Mana kana namni takkatti seenee hin beeku. እና akkamumatti paaspoortiin kiyya kun dhabamuu danda'e jedhee ajaa'iba natti ta'e bakka itti kaayirraa dhabe. Dallaala kennuuf bakka itti kaayirraa dhabe jechuudha. እና maal isin jedha dhugaa hedduu takka rifadhee mana guutuu bakka ani soqin jiru bakka ani soqin mucattiin illee namni dhufeera moo jedhu namni takkatti hin dhufne naan jette namni takkattiinis mana dhufne namni takkatti illee wanti haaraa hin dhufne namni takkatti hin dhufne naan jette na ishee yoo namni dhufe paaspoortiin kiyya meeti maaliif beekan waa takkatti hin argine naan jette mucattiin illee yoo isinis na kijibaa jiraatte aan Allahu alam garuu hedduu takka gaafadheera loleeraanis ani hin beeku naan jette na mana kana mootuyyuu namni firee ala kan dhufu jiru. Yookiin gara kee irratti isin fuutee kaa'uu dandeetti dheeraa daara keessi kiyya akkuma keerii kiyya akkuma keessi kiyya. Nagaa firee. Maal sun baate isa? Akkasi. Ammaan kana si barbaada mana dhufuun si mijaa mana dhufuu dandeetta. Barbaadetti. Ammaan kana si barbaada muddamaan. Kaluu jirta? Safaramu? Ayyaa ammaan kana kottu ishee. Isii malee mootiyyuu paaspoortii bakka ani itti kaa'e kalaal hin jiru. Osoo nama biraallee haa ta'u namni biraas fuudhuu danda'a jedhee osoo shakkuu barbaadellee nama kamii shakkamee nama kamii shakkamee eenyu shakkuu danda'a? Hanga ammaatu ajaa'iba natti haaraan. ሳሎን ነኝ ነይ። ምነው ቆየሽ? እዚህ ሰፈር ነበርኩኝ። ሰፈር ነኝ አላለችኝም እኮ ሰፈር ነበርኩኝ። ደህና ነሽ? አልሐምዱሊላህ። ምን ነው በጠዋት ወጣሽ? ምን ነው ቸኮልሽ ዛሬ? ሰው ጋር እየሄድኩኝ ነበር። በጠዋት ወጥተሽ አታውቂም ብዬ ነው። ሰው ጋር እየሄድኩኝ ነበር። በዚህ ፀሐይ ብዙም አይደለም፣ የጠዋት ፀሐይ አይደለች። ደህና ነሽ? አለሁልሽ። ዳር እንዴት ነበር? አሪፍ ነበር። አሪፍ ነው። እየሮጥኩ ነው የመጣሁት። እየሮጥኩ ነው የመጣሁት። መሮጥም አለብሽ ግዴታ ነው። ዛሬ ለትልቅ ጉዳይ ነው የምፈልግሽ። እሺ፣ ችግር የለውም። እንዴት ነሽ አንቺ ግን? አለሁ፣ ደህና ነኝ። አልመብረ ተማል ጎቻ ነገኛ ጌዚ ጋር ፈደገሩ Malaan beekaa namni guyyaa na argatta seeraan jira seeraan bula. Anu salmaaf siin jedhee. Nagaa natti jabeessite. Mana kana waan guddaa tokkotu na jalaa badeetin si yaame. Maaltu bade? Meeshaan na jalaa bade. Meeshaa guddaa sana. Meeshaa akkamii? Maqaan qabu? Jechuun fuutee yoo naa keette jedheetin si yaame si gaafadhaara. Lakkaan meeshaa kee maaliif sii kaa'a? Meeshaa akkamiiti? Meeshaa maaliif sii kaa'a? Meeshaa akkamiiti? Waan takka fuuneeti. Ani fuune lakki. Nama fuuneen. Wanta kiyya waan takkatti illee fuunee hin kenne. Lakki ani maati kaawwachuu abdeeti moo ani kasii kaa'u? Ani na agarree meeshaa takkitti jiru. Akka tasaa fuutee keettee dhees gaafadhaara. Lakki hin geenye. ፍሬ አንድ ነገር ልንገርሽ፣ ሰው ቢተማመን ደስ ይላል። ሰው ሲተማመን ነው ደስ የሚለው። ፍቅርም የሚኖረው ያኔ ነው። አንሲ አመኔቲን መነ kiyya seensise keessa kiyya garaa kiyya sitti himadhe sitti agarsiifadhe mitire madaa hangaan madaa'e sitti himadhe atis na himte garuu waan hin taane osoo walii maal jechuu baanne osoo wal tuffatu baanne Maal akkamitti? An beetee hangas jaaladhus jibbuu danda'a. Akkoo maal balleessite? Amalli kiyya immoo hedduu takka badaadha. Maal balleessite? Oduu natti himin barasaa jirta. Haa dhugaadha isaa jira Maaltu garuu badee maal dursa sii balleesse? maal dursa sii maal waan yaaddellee osoo jiraate keessa kiyya sii maal keessi keessiif haaraa ta'e himti. አሁን አመሌን ታውቂዋለሽ፣ በደንብ እንተዋወቃለን። ገባሽ? እና እኔ ሰውን በጥሩ መንገድ አምጥቼ እሱ ዞሮብኝ ራሴን እንትን እንዲለኝ አልፈልግም። እሺ ገባሽ? እኔ ለአንቺ ጥሩ ቦታ ነበረኝ እና እንደ እህትነት ነበር እያየሁሽ የነበርኩት። አንቺ እና ምን ተፈጥሮ ነው? ያኔ ይሄ ነገር ይከሰታል ብዬም አይደለም። ምናልባት ገዝተሽ ታስቀምጪልኛለሽ ብዬ አስቤ ነው እንደ ውስጥ የገባሽ። የሆነ ነገር አስቤ ያለው ግን እንዳሰብኩት አድርገው እንዳሰብኩት ከሆነ ግን ፍሬ የእውነት ነው ምልሽ ምን ኧረ ቆይ እስኪ ትጸጸችበታለሽ። ንገሪኝ፣ የጠፋብሽ ምንድን ነው? እኔ ማስቀመጥ የምችለው ነገር ምንድን ነው? ከአንቺ? ትጸጸችበታለሽ ነው ምልሽ። ኧረ እኔ ከዚህ ቤት እቃ ምንም ማስቀመጥ እቃ የለኝም። ምንም የምታስቀምጪ ነገር የለሽም። እሺ ፓስፖርቴን አላየሽም? ፓስፖርትሽን? አሁን ኧረ አላየሁትም። አንቺ ዝም በይ በእናትሽ አትዋሺ። እንዴ እኔ ፓስፖርትሽን ምን ላደርግ ነው የማየው? ፓስፖርትሽን ምን ላደርግ ነው ማየው? አሳየሽኛ በቀደም ላይ ብለሽ አላየሽም? እኮ አሳየሽኝ፣ መለሽው እንዴ? መለሽው እኮ ያስቀመጥኩበትን ቦታ የምታውቂው አንቺና አንቺ ብቻ ነሽ። ሌላ ስለዚህ እሱ ያስቀመጥኩበትን ጠፍቶ ቦታ ነው? አዎ ፓስፖርቴ ጠፍቷል። ፓስፖርቴ እንዴት ሆኖ ነው የጠፋው? እኔ ምን አቅልሻለሁ? አንቺ ልጠይቅሽ እንጂ እየቀለድሽ ፓስፖርቱ አይደለም? ካለበት ለምን መቀልደው? ፓስፖርቱ ካለበት ቦታ አንቺ እንዴ የት ከየት ነው ያደረግሽው? ማለት ከየት ነው ወስደሽ የማመጣው እኔ? አስቀምጠሻል ብዬ ነው ራሴን ያሳመንኩት። እስካሁን ራሴን እያረጋጋሁት ነው። ገባሽ? ፓስፖርቴ የት ነው ያለው? ፓስፖርቴን በሰላም ስጪኝ። እኔ ቡኒ ፓስፖርትሽን አላየሁም። ፓስፖርትሽን አላየሁም። ሴትዮ እየቀለድሽ ነው እንዴ? እየቀለድኩ አይደለም። ቆይ የት ነው ፓስፖርቴ? አልሰጠሽኝም። የት ነው ፓስፖርቴ? አልሰጠሽኝም እኮ ለምንድን ነው የምትጠይቂኝ? ከዚህ ቤት አዎ እኔ ፓስፖርቴ ብቻ ነኝ የት የምመጣው እንዳለው ቤትሽ። እኔ ብቻ ነኝ የማውቀው። ግን እንዴት እንዲህ ትጠረጥርኛለሽ? ምን አድርጌሽ ነው? ማንን ጠርጥር? ከዚህ ከአንቺ ውጭ እዚህ ቤት የሚመጣ ሰው አለ? የለም አላውቅም። እኔ ከኔ ኋላ የሚመጣውን አላውቅም። እኔ ማን ስመጣ አለ? ማንም ታውቂያለሽ፣ የለም። ታውቂያለሽ። ከላስ ማንም እዚህ ቤት እንደማይመጣ ታውቂያለሽ። ማንም ደፍሮ ቤቴ እንደማይገባ ታውቂያለሽ። እና አሁን ፓስፖርቴን ሰርቀሻል እያልሽኝ እኮ ነው። ፓስፖርቴን ሰርቀሻል ሳይሆን አስቀምጠሻል ወይ? የት ነው አላስቀመጥኩም። እኔ ከነ የት ነው ያለው? ፓስፖርትሽን አላየሁም። ቡኒ የት ነው እኔ ያለው? የት እንዳለ በምን አውቃለሁ? ያስቀመጥሽበትን ይኸው። ውስጤን አትፈታተኝ። ተረጋግቼ ውስጤን አረጋግቼ ነው እያወራሁ ያለሁት። ቡኒ በጣም ምን ትልቅ ነገር እየሆንሽ ነው ነው? የጣልሽብኝ። በጣም ትልቅ ነገር ነው የወሰድሽብኝ። የማይሆን ነገር አስበሽ ከሆነ ግን ኧረ እኔ የተወለድሽበትን ምንም ቀን እንዲጸጸትሽ ኧረ እኔ ነው ምንም አላውቅም። ቡኒ ፓስፖርቴ የት ነው ያለው? እኔ ምን አውቃለሁ ፓስፖርትሽን ፓስፖርቴን እንዳለ? በሰላም ስጪኝ። ፓስፖርቴን በሰላም ስጪኝ። ከየት አምጥቼ ልስጥሽ? የት ነው ያለው ፓስፖርቴ? እኔ ምን አውቃለሁ ያስቀመጥሽበትን ያደረኩበትን ቦታ ያስቀመጥኩበትን እንዴ ቦታ አንቺ ነሽ ይኸዋ የምታውቂው። ቦታ ከቀየርሽ አጣሁት። ይሄንን ቦታ ይሄንን ቤት እላይ ታች ስዳክር ነው ያልኩት። ገባሽ እና ታዲያ እኔ በምን አውቃለሁ? እኔ አልወሰድኩም፣ ገና አላየሁትም። አይደል? አዎ ነው እንዴ? አላየሽውም? እና የት ገባ? እኔ ምን አውቃለሁ? እንጦሮጦስ ገባ ወይስ የማይታወቅ ሰይጣን ገብቶ አወጣው? ከዚህ እኔ ቤት? በምን አውቃለሁ? እኔ በምን አውቃለሁ? አትበይኝ። የመጣ ሰው ካለ ያስተውሽ። ማንም የለም ከዚህ ቤት አንቺና አንቺ ብቻ ነሽ ያለሽው። ገባሽ? እኔ አንቺ ሰራተኛዋ ገባሽ? ስለዚህ ከኛ ከሶስታችን ውስጥ ማነው? ልጅቷ ደግሞ ያስቀመጥኩበትን ቦታ አታውቅም ፓስፖርቱን። እና ታዲያ እኔን ትወስጃለሽ ብለሽ እንዴት ትጠረጥሪኛለሽ? እንዴት ነው የማልጠረጥርሽ? እንዴ ምን ያደርግልኛል አንቺ ፓስፖርት? እኔ ልሄድበት እኮ አልችልም። መቼስ ቡኔ የራሷን ፓስፖርት አውጥታ አጥልም። ምክንያቱም ንብረቴ ነው። ፓስፖርትሽ ምን ያደርግልኛል? ስታስቢ ንብረቴ ነው። ምን ያደርግልኛል? እኔ እኮ አልሄድበትም። ምን አውቃለሁ? ይሄንን የማውቅሽ አንድ ነገር ነው። ካወቅሽው ፓስፖርት የኔ ነው ያደርግሽ። ምናልባት ለምቀኝነትም ይሆናል። እኔ ምን ያደርግልኛል? ምቀኛ ያለበሽ እንዴ? አሁን መች እንትን አልኩሽ? እኔ ነኝ ሰው መስለሽኝ ወደ ራሴ አቅርበሽ ይሄ ሁላ ነገር እንዲከሰት። ምን እየዋሽ ነው? በደንብ ፈልጊ፣ ይጸጽትሻል። የቃል ታይ የት ልፈልገው? ለምን የሚጸጽተኝ? እየተናገርሽ ያለሽ እኮ ወስደሻል፣ አምጪ ነው። ወስደሻል፣ አምጪ። አላወሰድኩኝም። አንቺ በእናትሽ አትካጂ። የሌባ አይነ ደረቅ አትሁኚ። የሌባ አይነ ደረቅ ሳልወስድ ወስጃለሁ ልበልሽ? ልንገርሽ፣ እንደውም ሌባ ነሽ። አይደለም። ለምንድን ነው እንደዚያ የምትይኝ? ሌባ ነሽ። አሁን ማለት ፓስፖርቴን የት አልወሰድኩም። እስካልወሰድኩ ድረስ ደግሞ አልባልም። አንቺ ለምን ነው የማትዋሺው? ለምን ነው የምትዋሺው? ማለት አይንሽ ራሱ እኮ ያስታውቃል። የት ነው ያደረግሽው ፓስፖርቱን? ምንም አላየሁትም። እዚህ ቤት ከአንቺ ውጭ የሚገባ ሰው የለም። ሴትዮ አታናጂኝ፣ ደሜን አታፊው። ገባሽ? አሁን በመጀመሪያ ወስዳ አስቀምጣልኝ ይሆናል። በጥሩ ነገር ነበር ያሰብኩት። ነገር ግን አሁን አንቺ ጭራሽ ነገሩን ገልብጠሽ አላየሁም እያልሽ ነው። ደሜን አላየሁም እያልኩሽ ነው። ደሜን አታፊው። ገባሽ? አታፊው ደሜን። ንገሪኝ፣ በአጭሩ ንገሪኝ። ፓስፖርቴ እንዴት ነው ያለው? ፓስፖርት ስቂት ቡኒ ሱሩመን አገር ፓስፖርት ነንጉቢን ላል hangaadha gara keetirran yaadee fuutee kaa'uu dandeettee. Isheen hin fuune akkam godhu? Hin fuune jedhii Hin fuune kaani. Hattuudha yooti. Hattuu hattuu caala. Maal jechuudha hattuudha jechuun? Ija wadduu ija mukkeedhaati dhugaa Oduun beekin hattuun Ija jedhin nama. mukkeedhaati jedhaa ija mukkeedhaati. Ija mukkeedha. Ani oda fuudhina kana jedhama. Ija mukkeedhaati. Ani nagarre barbuni. Maal Paaspoortii kee suruma nagarre baran. Mana kiyya kana namni siin ala seenu jira. Mana kana kiyya gaadaa kiyya ka beeku jira. Na hime. Paaspoortii bakka itti kaa'u namni beeku jira. Sima takkattiidha. Bakka dheengadde Bunni ta'e falligi. Sooqi lakki. Gillitteeji ነው አይደለ? ብትሄጂ ጥሩ deemu heddaan garuu osoo deemte bareedaadha osoo deemte gaariidha. Mee paaspoortiin keenya agarsi jettee harka kiyyaan fuudhee sitti agarsiisa harki kiyya Akkoo natti agarsiiste inna. Inna bakka itti kaa'ee gaafsan illee si mallaale. Kanaaf mana kana mootiyyuu namni takkatti bakka hin beekne fuudhee kaa'e. Ati osoo argitu si takkatti hin beekne. Nagarri sin jedhee barbuni akkamitti amantashiin agarree surumaan paaspoortii. Maaliif si amana qofa? Natti agarsiiste bakka taa'u natti agarsiiste hin agarree fuune. Hin fuune hin agarree jechuun na dhibaama. No ati osoo wajjin taatee na taphataa. Maal jechuudha osoo wajjin taate jechuun? Osoo wajjin taatee na hatuuf na seente. Na hatuuf dhuftee dhiifama gadi. Hin beekta bara osoo wajjin akka hin teenye. Hin fakkaattan. Akka fakkaattan natti agarsiisaa jirta bara. Kakaleessa naayin teest kijiba ta'uu danda'a. Ana yookaan qalladaa jirta yookaan akkatti duuba deebita jee suruma. Waa takka qalladaan jiru. Meeshaa kiyya inni jalaa bade. Sanuu jireenya kiyya jireenya bordeemee ittiin of jijjiiruu danda'u. Siimoo yoo barbaadde. Moo akka ala hin deemne dhaqi dhiifama gaafadhu sossobii itti seeni wajjin jiraadhu sanii booddee paaspoortii si fuudhu baasii jedhe. Anis wajjin waa'ee kanaan haasofne sitti Dhuguma edaa hordoftoonni kiyya mucattii tan ofitti hin seesin mucattiin tun badduudha mucattiin tun siin taatu boroo si godhu heddi akkana si godhu heddi dhuguma jedhanidha. Anumatu edaa of jabbisiisee hordoftoota daawwattoonni kee dhugaa anumatu edaa of tuffachiise. ኧረ ቡኒ ተረጋጋ። እኔ እኮ ያየሁት እኔ ነኝ በቤት አንቺን አስገብቼ ራሴን ያስደፈርኩት። አስገባሽኝ ወስጃለሁ ማለት ነው። ካስገባሽ ደፈርሽኝ፣ ልንገርሽ፣ በቤቴ መተሽ ደፈርሽኝ። እኔ ራሴን አስደፈርኩኝ። ልንገርሽ፣ እኔ ራሴን ማስከበር ሲኖርብኝ አንቺን ሰው ነሽ ብዬ ወደ ራሴ አቅርቤ ራሴን አስደፈርኩኝ፣ ቤቴን አስደፈርኩኝ፣ ንብረቴን አስደፈርኩኝ። ልንገርሽ እኔ ቡኒ አማሽም አላማሽም የአንቺ ፓስፖርት ነው ከነ አላየሁትም። አሳይተሽኛል፣ የት እንዳለው አውቃለሁ፣ ግን ከነ አላየሁትም። እኔ በእጄ እንዲህ አላነሳሁትም። እርግጠኛ ነሽ? እርግጠኛ ነኝ። አልወሰድኩም። አላየሽም? አላየሁም። እርግጠኛ ነሽ? እርግጠኛ ነኝ። ያው እንዳምሽ ትጠብቂያለሽ? አመሽኝ አላመሽኝ እኔ አሁን ደንታ አይሰጠኝም፣ ግን እኔ እንዳላየሁ ብቻ አወቂ። ስለዚህ የራስሽ ጉዳይ ነው። ብታምኝም ባታምኝም እኔ አልወሰድኩም። ከዛ ላይ እኔ አልወሰድኩም። ከዛ ላይ ትወጫለሽ፣ ትሄጃለሽ። ኧረ ህይወትሽን ነው የማጠፋው። ወጥተሽ እኔ አላየሁም አልኩሽ እኮ። ህይወትሽን ነፍስሽን ነው የማወጣው። ተመልሰሽ ነው የማወጣው። ገባሽ? አሁን እኔ በህይወቴ ቀልድ አላውቅም። ለምን ረጋ ብለን አንፈልገውም? ለምን ረጋ ብለን አንፈልገውም? አዎ ከምጮይ ቢገኝ ለምን ረጋ ብለን አንፈልገውም? ፈለኩት። እዚህ ቤት ያልፈለኩበት ቦታ አለ? እስከ ይሄ ነው ውጪና እስኪ ልጅቷን እራሱ ጠይቂያት። እዚህ ቤት ያልተፈለገበት ቦታ አለ አይደለም? እዚህ kitchen እንኳን ሄጄ ፈልጌዋለሁ። kitchen ምናልባት ብዬ ማለት ነው። ምናልባት ነው እሱም ገባሽ? ከዚህ ቤት ውጪ ማለት ነው። ከጓዳ ውጪ ሄጄ እንኳን kitchen ፈልጌዋለሁ። ልንገርሽ ነኝ Naman biraa seeninni ani seenee si jettee dabale. Situ seenu. Situ fuudhuu danda'alle. Sii maal? Ani eega seen namni biraa seenne mana. Ala gwaadaa ala beela waadallee soqameera. Kishinii gaadaa alallee kishinii dhaqeetiin barbaanneerra soqneerra dhabneerra. Buni taa'e lakki. Oosheen illee seenuu danda'a. Ati manaa deemteet akka yoo seenee si dabaddabe ulaa banaa argateet seenee fu'uu danda'a. Wanni kana wassanii. Meeti bakka itti agarsiisteere bakka ittiin teeree kan dhufeetiin bakka itti hankaa irraa akka fuudhuu danda'a. Maal duraan beeka bara mana ofii? Maal beeka? Jechuun mana ofii duraan beeka bara. Beekullee paaspoortii bakkaan itti kaa'ee beekama. Siimaan. Argannaan hoo fuudhee ba'e hoo? Argannaanu. Hoo fuudhee ba'e hoo? Haa yoo ati bakka ittiin malee bakka inni hin beeku. Ani sin jedhee bara ishee wajjin hin Yookaan haasofne, walii waa'ee galtaniiti kanaatu hin haasofne bakka sin ati jedhee ittiin bara. teetii seenee fuudhuu danda'a sun dhugaa ta'uu danda'a. Siimaan. Bakka akkanaa jira jettee itti himuu dandeetta. Suruma ittiin himne araa isa shakki. Hoo akka yootti Maa seenee isa fuudhee shakka jiraate. maa isa shakka. Shakki ana bichaa Sirraan miti isa kaa shakka, suruma. Sirraan isa shakka. Si waliin isa Sin shakka. jee kaani oshee Siin suruma hin waliin- beeku bakka kanatti. siin waliin isa shakkuu Suruma hin danda'a. agarre osheen. Suruma bakka kanatti suree. Silaallee bar hin wanti agarre sin suruma. lamaanii wanta sin lamaanii tare hin jiru bar. Siif isa kalas isinuma lamaan jidduu jira Ko ani paaspoortiin. hin agarre sin jee bar suruma hin Paaspoortiin agarre. kee siif yoo Isaallee hin hojjetu. tokkomne ani suruma hin agarre bakka sin jedhe. Buni ani jechuun oshee waan natti hime ka hunda ufee sitti himu odoo isatti isa wajjin jira ee sitti himaan ufee kan hunda kan goo. Laa kijibi sin jechuu danda'a. Anuu keessa kiyyaa amma Naan shakkaara. jenne sin jee bar. Keessa kiyyaa Ani amma oshee- shakkaara. Ka dura si amane hanga ammaa na gubaara. Deemu. Ka dura si amane hanga ammaa akka ibiddaa na gubaara. Buni rakki duba deebi'i yaadi. Maal deeba deebi'aa? Ani hin agarre sin jedhe. Ka kaameeraa afoo viidiyoo hunda- irra gadhiisaa harka malee ka kaameeraa duubaa maalitti isin beekan? Ammaayyuu baatee isa bira dhufaa jiraatte maal si beekan? Maaliif Lakki ani quba isa si bira hin qaban? deemne sin jee Maaliif bara quba si nama qabaa? hantu. Maaliif quba Ani si qaba? osheen Fakkeessuuf yookaan achi bira si hudhee fakkeessuuf yookaan achi bira wajjin loltanii maa fakkeessuuf kana gootanii kazzaa booda waan na duuba isin qaaxa maaliif beekan? Maaliif beekti bunee? Ati hin beektu garuu ani mana Bakka namanneeti. maa si aman? Ka paaspoortii kee fuutee manaa baaste maal gootee Fuunee si aman? sin jedhe barane suruma harka kiyyaan paaspoortii kee akkatti hin xuyne. Innaa buni paaspoortii kee odoo manaa fudhadhe ani si hoo na yaamtu akkatti kaadhee nan dhufa maal gochuu dhufa akkatti kaadhee si biraan. Miti achiin naftaaree malaa fakkeessuuf yookaan hin fuune yookaan na amansiisuuf dhufuu dandeetta maal si beekan? Buni odoo anaan fuudhe akkamitti si bira ufoo yaaddu ati. Hin dhufta. Na sodaadha bar akkamitti jechuun waan paaspoortii si jalaa bade ani badeeyyuu amma nagaa bar. Si bira ufee nagahee amma badeeyyuu maa ittiin beekaani kan. Akkasii Na bira dhuftee dhageette. Mee haa ta'u mee. Waan hundaallee taanaan kan walumaan laallu ta'a. Si himaan. Kama walumaan laallu ta'a. Buni garuu akkamitti anaan na shakkite ati. Maaliif si shakkina ati namaa miti? Maatti gaa paaspoortii gazabaa miti waa ittiin hin bita'u warqii miti hin gurguradhu maatti godhani paaspoortii kee Maal? waan gurguramuu miti. Ah. Irraa haqamee kee irraa ka'ee kan namaatti hin laxafamu gurguraaf. Ani bar paaspoortii kee odoo ana harkatti argame na hiisisaa bar yakka bar kun keeti kiyya maal laa godhu. Hmm? Akkamitti ati akkatti na shakkuu dandeechi paaspoortiin kee hin gurguramu gazabaa miti buni maatti go'an. Na fayyadu bar paaspoortiin kee suruma. Of tasgabbeessee of qabbaneessee. Ati jamarsi himaan ergamtuudha. Ergamtee dhufte. Ergamtee eeruu baas jedhanii si ergan. Eenyuun na erga bunii? Ergamtuudha siif himaan. Warqee miti hin gurguradhu. Maallaqa miti wayin hin bitadhu. Yakka ayyuna hiisaa paaspoortiin kan kee maal gochaa fuutere? Ifuune sin Maal jedhee bar gochaa maatti godhe fuute? ifuune Maal sin gochaa jedhee bar. fuute? Maal gochaa Sitti mee jira bar odoo fudhadhee maal laa godhaa sin jara bar Maal gochaa fudhannee. fakkeessu taadhaa warqii miti hin gurguradhu birrii miti wayin hin bitadhu. Ikkoo maatti godha sin jechaa Maa jira bar. fakkeessitaa paaspoortii kee bakka itti keette amma bakka itti awwaalte hin baasta baasi. Ifuune sin jedhee bar. Siimu maa kijibda? Hin kijibne bunii. Maa usmee maal gochaa kijibda? An beeksifne jetteeti ija mukkee taatiyuun as na garagaltee asuuftu na ajaa'ibaa. Ifuune kaatimaa na laaltee hin beekne eenyu. Eeggaddas taanaan yoo ani isin biraa ba'u mucatti ibsitu jira. Mana keessa jettan isin. Ee mana Suuqa keessa deemaa waa bitee dhufa isin hin jedhe. Ee asumatti si ayinee Innaa taadee. Sa'a san seensitanii si ooshee seensitee fuuteera fuusiste. Nu homtuu seennee sin jedhe Maal barbuni ana homtuu biratti as taa'ee ani homtuu seenne. Ara ati hoo ani hoon jiraatiin namni ati gadi baatee hoo namni seenee osheen illee namni birallee hoo seenee jiraate hin beeku ani. Yaadadhu. Namni biraa. Ee. Namni biraa jechuun naan galleen. Hin Maaree beeku namni biraallee ta paaspoortii bakka kamitti argatee fuudhuu danda'a seetii yoo bakka itti an ka'e ka beeku Bakka si. isaan bar bakka isaan bar namni hunduu seenee soqee argachuu hin danda'a. Nabicha akkamitti argatta? Miti. Namni meeshaa waa'ee soqee bara argachuu hin danda'a. Suuqii argatu danda'a? Haa yoo ati itti himte sirriidha suuqii argatu danda'a. Siifin himaan. Lalan. Ani fuune itti akka taarta Ee ani fuune buni. paaspoortii kana hin fuune. Fuune ani Garuu. kan agarre. Garuu paaspoortiin kun deemee deemee gara kan kee yoo seene lubbuu kan kee dhabda. Homaa gara kiyya garamuun hin dhufu. Lubbuu kan kee dhabda lakki. Hin jiruu sin jedhee bar garamii uffana bira kan hin Nan jiraanne. kijibin dhugaa taatu oosheetti kennitu ammaan tan Hin naa kennine ooshee irraa ooshee. dhaqee fudhatu na dhibu'an. Suruma hin kennine yoo isheetti oshee yaani ol hin agarreen. Na sodaattee yoo kan na kijibaa jiraattu yoo taate illee naa him dhugaa. Homaa si kijibaan jiru buni. Homaa na kijibaan jirtu. Hin agarree. Wanta akkana Hin argine. agarree. Wanta akkana argine. Wanuma takka hin agarre. Hayyee rakkoon qabu oosheen ni bilbillaa oosheen ni beellamaa fi booru qaxxitaa deemneetumaan sii galee qaxxitaa bilbillee amneetumaan wal cinaa dhaabbannee isa gaafadha. Ish. San dura garuu isa argiteetiin kijibi moo hadhaan tana manaan baatu siimaan borsuu fi qaxxitaa walumaan baana. Tole. ቤትሽ ትቀመጫታለሽ፣ ስልክሽም እኔ ጋር ነው የሚቀመጠው። እሺ። ለማንም እደዋወላለሁ ምናምን አትይም። እሺ። ከዳስ ለመታመን ግን አንቺ ብቁ አይደለሽም። እናያለን እስኪ akkas goota. እሺ rakkoo. Garuu mootiyyuu carraa guddaa sii kennaara. Carraa caale. Maaliif wanti kun darajaa sana osoo hin gahin dura yoo paaspoortii san fuutee isheetti kennite taate inni sodaattee akkana kijibaa jiraatte dhugaa naa himi. Homaa fuune sin jedhee barani. Paaspoortii kee fuune hin kennine osheettis. Ofitti amanummaa qabda. Amanteerta ofitti. Hayyee kan. Maaliif ammayyuu hin deemne ishee bira? Ammayyuu kaanee deemnee maan gaafanne ishee bira? Maan deemne? Amma rakkoon qaban daa'ima qaba. Daa'imni kiyyaa ka'eeraame yookaan hirriba. Sababa keetiin yoo iyyuu daa'imni kee yoona ka'uun oolu. Sii galee amma naa mijaa'u yeroo hin qabu bor ganamaan kaanee isa bira dhaqna. Tole. Egaa akka hordoftoota daawwattoonni kiyyaa argitaniirtanii. waan ajaa'ibaati ጉድ ሳይሰማ መስከረም አይጠባ ይባላል። እንግዲህ ይሄ ነው ጨዋታው እና taphni kun yoo nama baasee laalla. Tapha akkanaa buneen akka itti jaalattu buneen illee tapha guddaa dandeettiin taphatti buneen illee waan guddaa taphatu dandeetti sinii immoo hordoftoota daawwattoonni yoo beekatan haa beekatanii yoo beekatu baatan itti haa dhiisanii garuuyyuu anatti taphatuu hin danda'a namni kamuu anatti taphatuu hin danda'u adda firee dhiisaatii oosheenis natti taphatuu hin danda'u dhugaa garuu mootii waan kana dhugattuu ati fuutee yoo taate waan badaa sin jechuun hin barbaadu. Bunii fuune sin jedhee bara. Ayyee. Egaa akka hordoftoota daawwattoonni kee waan isiniin jedhu wanti isiniif deebisu hin jiru hanga viidiyootti nu wal arginutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.